Tolee, kam jirtu kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Education TV guyyaa har'aa kana kan nuti wajjin ilaallu intiraansii egzaamiidha jechuudha. Kan kaleessaa bakka irratti dhaabnee kaanee kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Guyyaa kaleessaa kan nuti wajjin ilaalaa turre intiraansii egzaamii gireed 10 yuunit 3 keessaadha jechuudha. Akkasumas yuunit 2 keessaa wajjin ilaalaa turreerra. Har'a immoo tufnee chaaptar 4 keessaa chapter 3 keessa gaaffii afuraffaa irraa kaanee kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Amma xumuraatti nu wajjin ta'a jechuudha affeerraa keenya. Chaanaalii kanaaf haaraa ta'e subscribe gochuutiin maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Akkasumas viidiyoon asirraa gaafa gadhiifamu notifiikeeshinii isaa akka isin bira ga'uu fi notifiikeeshinii isaa onii godhaa isiniin jenna. Kallattiimaan gara barnoota har'aatti kan dabarru ta'a jechuudha. Gaaffii afuraffaa maal jedha? 4 resistors are connected to a voltage source as shown in the circuit diagram shown below. Resistorii afurtu voltageetti maal ta'e connected ta'e. Kunis immoo haala armaan gadii kanaan agarsiifamee jira jedha. Kana booddee maal gaafate? What are the current through the 3 ohm resistor and the voltage drop across the 4 ohm resistor respectively jedhee gaafate jechuudha. Kanaafi gaaffii kana hojjechuudhaaf jalqaba maal goona? Asii akaan isa kanaani R1 jennee akaan kanaani R2 jenna. Isa kanaan R1 yoo ta'e kun immoo asii R3 ta'u isa kanaan immoo R4 yoo jenne amma kallattiimaan hojii keenya hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Jalqaba irratti isteeppii kana fayyadamnee ni hojjenna ta'e isteeppii kana isiniif barreessu. Isteeppii kana fayyadamnee hojjenna jechuudha. Isteeppii jalqaba irratti warreen paraalelii ta'anii jiranii gara siiriisiitti deebisna. Warra erga kanatti deebisnee raannee booddee aarri tootaalii keenya barbaanna. Aarri tootaalii erga barbaannee raannee kaarentii tootaalii keenya barbaanna. Kana booddee warreen nu gaafatamanii warreen kana lammanidha. Warreen kana lamman tokko tokkoon barbaannaa jechuudha. Kanaaf gaasitti paraaleliidhaan kan kennamanii jiranii warreen kana lammanidha. Warreen kunii fi kun waliif paraaleliidha. Kanaaf warreen kanaaf kanatu gara siiriisiitti deebisna jechuudha. Warreen kun amma fakkeenyaaf inni kuniif kuni waliif maalidha? Siiriisiitiin jiru. Kanaaf kanasii wal fakkeessuuf gara siiriisiitti deebisna jechuudha. Resistaansiin keenya immoo siiriisii keessatti akkamittiin kan inni barbaadamu 1/dhiifama. Paraalelii keessatti akkamittiin barbaadama? Aarri tootaaliin keenya maal ta'a? 1/R1 plus 1/R2 jedhee akkasittiin itti dhufa jechuudha. Maaltu aarri tootaaliin keenya gaafa barbaadu? Kanaaf nuti R1 fi R2 qabna. Kanaaf kuni R1 keenya jedheera, kun R2 keenya jedheera. R3 kana kun immoo R4 keenya jechuudha. Kana booddee R12 yoon jedhe kanaanii 1/R12 yoon jedhe sababiin isaa R1 fi R2 walii isaaniitiif paraaleliidha waan ta'eef
kan warreen kanaati jechuudha. Kan hin barbaadaa jiru sababii ta'eef R1 jedhaa jechuudha. Kana booddee 1 over R1 keenya meeqadha? 3 plus 1 over 6 jedha jechuudha. 1 over 6 jedha haala kanaan barreessa. Kana booddee 1 over 6 erga jedhee booddee kun meeqa naa ta'a? 1 over 2 naa ta'a. Kuni R12 gooti yookiin 1 over R12 kun 1 over 2 dha. R12 kun maal laata jechuudha? 2 oomiin argadha jechuudha. Erga R12 kun 2 oomii argadhee booddee gara maaltii jijjiireera? Gara siiriyeesii kanaatti jijjiireera. Akkamittiin hin barreessas kun haala kanaan jechuudha kan hin barreessu. Sila warreen lama ta'anii akkasittiin jiranii gara kanatti jijjiiramaniiru jechuudha. Kana booddee amma R tootaalii koo barbaaduu hin danda'a. Isteeppii tokkoffaa irraatiira. Isteeppii lammaffaan immoo R tootaalii barbaaduudha. R tootaaliin 2 ohm plus 1 ohm plus 4 ohmiidha jechuudha. Kun immoo 7 ohmii nu dhufa. Erga 7 ohmii arganne itti aansinee I tootaalii keenya barbaadu. I tootaalii argachuuf immoo waan foormulaa kanarraati kan nuti barbaadnu. V ta'a I times R dha. Kana booddee V tootaal over R tootaalii nu ta'a jechuudha. Asirraa I keenya V over R ta'a wanta ta'eef jechuudha. Kana booddee V tootaaliin asii nu kennameera yookiin asitti nu kennameera. Meeqadha? 14 vooltiidha. Yeroo R tootaalii keenya immoo arganneerra 7 ohmiidha. 7 ohmii jenna jechuudha. Kana booddee asirraa 2 ampiirii arganna. Tootaal kaarrentii keenya arganneerra. Amma isteeppii meeqa finneerra? Isteeppii 3 finneerra. Isteeppii 4ffaarra geenyee jirra. Isteeppii 4ffaan immoo maalidha? Maal barbaade nuun jedha? Voltage drooppii at R4 yookiin iddootti kanatti volteejii as ga'u. Volteejiin as ga'u maal ta'a jedhee nu gaafachaa jira. Kanaaf volteejii as ga'u argachuudhaaf immoo maal goona? V4 is equals to I tootaalii fudhanna. Sababii nuti I tootaalii fudhannuuf asitti maaliifi siiriyeesii keessatti kaarrentiin keenya konistaantii wanta ta'eef. Paraalelii keessatti immoo voolteejiin konistaantiidha. Kana jechuun voolteejiin kanii resiistaansii 3 fi kan resiistaansii 6 qabu voolteejiin isaanii walqixxeedha jechuudha. Kanaaf paraalelii keessatti voolteejii walqixxeedha. Siiriyeesii keessatti immoo kaarrentii walqixxeedha jechuudha. Kana booddee asii isa booddee R waatteen R4 jenna jechuudha. R4 jenna. Kun asii kana jechuudha. Kanaaf R4 kan isa kanaa barbaadaa irraa wanta ta'eef. Kaarrentiin keenya meeqa arganne? 2 ampiirii arganneerra. Taayims jennee R4 keenya 4 ta'ee 4 immoo meeqa ta'a jechuudha? 8 vooltii nu ta'a jechuudha. Kanaaf V4 keenya meeqa arganne? 8 vooltii arganneerra. Kana booddee voltage drop across the 4 ohmii kan jedhu 8 vooltii nu dhufeera. Kanaaf 8 vooltiin asii fi as jira. Kana booddee warreen kun lamaan maal ta'aniiru? Kaanselii ta'aniiru. Deebii keenya keessa jiran jechuudha warreen kun lamaan. Kan deebii keenya keessa jiru warreen kana lamanii jechuudha. Kanaaf warreen kana lamaan irratti xiyyeeffannee hojjechuu jalqabna jechuudha ammas. Kana booddee amma maaltu nu hafe? Kaarrentii argachuudha. Kaarrentiin keenya maal ta'a? Kaarrentii atwaatti nuun jedhe. At 3 nuun jedhe. Kana jechuun iddootti kanatti siiriyeesii miti jirri walii isaaniitiif. Maalidha? Walii isaaniitiif siiriyeesii osoo hin taane kana wajjin hariiroo kallattiin qaban jechuudha. Utuu siiriyeesiidha ta'eeti kaarrentii inni kun qabus tokko ta'a ture. Inni kun garuu waliif paraaleliidha wanta ta'eef kan inni kun qabuu fi kan warreen kun lamaan qabanii fi kan warreen kun qabanii waliif maalidha? Waliif faallaadha jechuudha. Kana booddee akkamittiin barbaadna? Kana I1 jenna. I1 jenna. Kana booddee V1 over R1 nu ta'a jechuudha. Kaarrentiin keenya jechuudha. Kana booddee V1 immoo akkamittiin arganna?
V1 jechuun maalii wajjin wal qixxeedha? V1 V2 wajjin wal qixxeedha akkasumas V12 wajjin wal qixxeedha. Kana gaafan jedhu V1 keenya isa kanadha. Volteejii as keessa jiruun V1 jenna. Volteejii isee kana keessa jirtuun V2 jenna. Gaafa isaan lama walitti dabalan immoo kun as dhufee maal ta'e? V12 ta'e. Kanaaf kan hundumti isaanii wal qixxeedha jenna jechuudha. Kanaaf V1 keenya maalii wajjin wal qixxeetaa egaa? V12 keenya wajjin wal qixxeeta. V12 keenya immoo argachuuf maal goona? Current, total current times R12 jennee argachuu dandeenya. Kana booddee kuni akkuma asitti arganne steepii isa kanarratti akkuma arganne jechuudha. 2 ampiirii arganne irraa times jennee R12 keenya immoo meeqa? 2dha. Kanaaf 2 jennee jechuudha. 2 ohmii jechuu dandeenya. Kana booddee sirra 4 volteejii arganna. Isheen kun maalidha? V12 keenya. Kana booddee 4 voltii over R1 keenya immoo meeqa isheen kun? Isheen irratti nu gaafate R1 keenya 3dha. Kana booddee 3 ohmii jenna jechuudha. Kuni 4 over 3 is equals to 4 over 3 ampiirii nu taati jechuudha. Kanaaf deebiin keenya warreen kana lamaan keessaa B irra isa jirudha jechuudha. Kanaaf gaafa qormaata intiransii hojjettanii gaafa hojjettan jechuudha. Warreen filannoo keessa hin jirre kuffisaa deemuu qabdu. Fakkeenyaaf akkuma argartanii warreen kun lamaanii choisii keenya keessa hin jiranii jechuudha. Choisii keenya keessa hin jirree fi maal gochaa deemna? Kaanselii gochaa deemna jechuudha. Kanaaf deebiin isaa isa kana jechuudha. Isa kanaafi gaaffii taanu gaafa laallu maal jedha gaaffii shana faanu? A 64 volt battery is connected to a series combination of 3 kilo ohm bulb and 4 kilo ohm electric iron. If the total current in the circuit is 8 milliampere, what is the internal resistance of the battery? Asirratti isee kanarratti nu dubbanne dabarra. Internal resistance jechuun fakkeenyaaf kun ayiraniidha. Ayiraniin kun ofii isaatiin sababii ayironii ta'ee fi ittisoo elektirikisitii of keessaa kan inni qabu jechuudha. Internal resistance kan jettuun objektiin ittisoo. Ayiraniin kun sababii ayironii ta'eef yookiin neechariidhaan ittisoon of keessaa qabu internal resistance jennee waamna jechuudha. Warreen kun immoo warreen addiishinaalitti dabalamanidha. Bifa siistemaatikaaliidhaan warreen dabalamanidha jechuudha. Kanaaf egaa 64 voltiitu warreen kana lamanitti connectedii ta'e. Lamaan isaanii ayiraniidha. Ayiraniin kun immoo resistaansii addiishinaalii kanatti uumamaan resistaansii kan biraa of keessaa qaba. Kanaaf maalluu gaafate internal resistaansiin isheen uumamaan ayiranii keessatti argamtu kun maalidha jedhee yookiin meeqa jedhee nu gaafate jechuudha. Kan argachuudhaaf maal goona? Jalqaba R tootaalii keenya barbaanna. Resistaansii tootaalii keenya jechuudha. Resistaansii tootaalii keenya akkamittiin argama? Baatirii voltii meeqa jira? Voltii 64 jira. Kaarrentii tootaaliin immoo meeqadha? Kaarrentii tootaaliin keenya immoo 8 miliampeeriidha. Tootaal kaarrentii fi tootaal baatirii qabna. Asirraa maal arganna? Tootaal resistaansii arganna jechuudha. Kana booddee tootaal resistaansiin keenya B total over I total nu taati. B totaliin keenya meeqadha? 64 voltiidha. Over jennee I totaliin keenya 8 milliampeerii nu jedhee milii jechuun times 10 raised to minus 3 jechuudha. Ampere jenna jechuudha. Kana booddee 64 divided by 18 meeqa nu ta'a? 8 times isheen kun immoo gaafa wal dabartu maayinasiidha isheen jirtu kuni pilaasii taati jechuudha. Times 10 raised to positive 3 taati. Kanaaf ohmii nu ta'a jechuudha. Kun immoo maalii wajjin wal qixxeedha? 8 kilo ohmii wajjin wal qixxeedha jechuudha. 8 kilo ohmii wajjin wal qixxeedha.
Erga kana akkasitiin argannee booddee erga 8 kilo ohmii argannee booddee maal barbaaduu dandeenya? Internal resistance keenya barbaaduu dandeenya. Amma gaasitti kan isin ibsee darbuu barbaadu maal jedha? Series combination 3 kilo ohmii fi 4 kilo ohmii wajjin maal ta'eera? Connected ta'eera. Meeqatirraa hafa? Total resistance keenyarraa tokko tafa jechuudha. 8tu jira. Warreen kuni 4 fi 3 qabu. Kan irraa hafu tokko. Kanaaf deebiin isaa kana ta'a. Garuu immoo akkamittiin argachuu dandeessu kan jedhu wajjin ilaallu. Aarri tootaaliin siireesii keessatti gaafa connected ta'an maal jennee siireesii keessatti connected gaafa ta'anii aarri1 plus aarri2 plus jedhee akkasitiin itti dhufa. Amma aarri inni jechuudha. Amma aarri inni akkasitiin itti dhufa. Kanaafi asii aarri1 keenya maal ta'a? Aarri1 keenya maal ta'a? 3 kilo ohmii plus 4 kilo ohmii plus internal resistance keenya immoo aarriidhaan bakka bu'uudha. Aarri ishee xiqqoo jechuudha. Asii total resistance keenya arganneerra. Inni immoo 8 kilo ohm is equals to 7 kilo ohm plus aarriidha. Asirraa aarriin keenya meeqa taati? 1 kilo ohmii taati jechuudha. Haala kanaan deebiinsaa argachuu dandeenya. Kanaaf deebiinsaa sii ta'a jechuudha. Gaaffii 16 geejjibsiirra. Which one of the following is correct about the resistance of a conductor with a circular cross section? Kamtu dhugaadha inni gaafata gidduutti kanas yaadachiisu chaanaalii keenya kanaaf haaraa taataniina subscribe gochuudhaan barnoota kan biroo akkasumas barnoota gallakkifnu argachuudhaaf subscribe godha. Notificationin immoo isiniif gala jenna. Kallattii gara barnoota keenyaatti deebina jechuudha. Maal jedhanu gaafata gaaffiin kuni? Resistance conductoriin tokko qabu irratti kamtu dhugaadha jedhee gaafata. Resistance conductoriin tokko qabu kana jechuun conductor kan jennu kan ibsaa of keessa dabarsuu danda'u, electricity kan of keessa dabarsuu danda'u jechuudha. Waa'ee kana irratti gaa kamtu dhugaadha nuun jedhe. Irratti maal jedha? The resistance of the conductor is increased as its length and the diameter increase nuun jedhe. Asirratti of eeggannoo guddaa tokko sin barbaada. Maalidha? Innis amma fakkeenyaaf resistance keenya akkasitiin beeknu. Resistance is equals to resistivity times length over area dhaan beeknu. Akkuma paartii darbe keessatti hojjenne jechuudha. Asii kun length keenya. Kun area dha. Kun resistivity dha. Amma gaa resistance keenya resistivity objectichi qabu wajjin directly proportional dha. Length wajjinis akkasuma kallattii hariiroo kallattii qabu. Hariiroo kallattii qabu gaafa jennu length yoo guddate resistance keenya sin guddata jechuudha. Area wajjin immoo hariiroo fuggisoo qabu yookiin reciprocally qabu jechuudha. Asirratti gaa kan isin beekuu qabdanii diameetirii isheen jettu kuni maaliif fayyaddiidha? Diameetirii kan ittiin safaramu akkuma beektan area is equals to kan circularii tokko pi r square dha. Iddoo r kanaa maaltu galuu danda'a? Diameetirii galuu danda'a. Pi d jechuu dandeenya jechuudha. D square over 4 jechuu dandeenya. Maaliif r is equals to d over 2 dha waan ta'eef. D over 2 sababii ta'eef iddoo r kanaa d over 4 kanaan argachuu dandeenya area keenya. Kanaaf akka diameetiriin dabaluun eriyaan keenya hin dabala. Eriyaan keenyas hin dabala. Kanaaf diameetiriin dabalee jennaani maal keenya xiqqaata? Resistaansiin keenya xiqqaata jechuudha. Sababiin isaa gaafa diameetiriin dabalu eriyaan keenyas hin dabala sababii ta'eef jechuudha. Kana booddee erga akkasitiin bakka buufnee booddee amma gaa as dhufna. Kanaaf isheen kuni sababii kanii eriyaa bakka buutuu fi isheen kun soba taate jechuudha. B bukkee gaafa dhufnu the resistance of the conductor decrease as it is heated nu jedhe. Kuni kanaa juwaa wal qabatu hin qabu jechuudha. C bukkee dhufnu at a given temperature the resistance of the copper and the silver were of the same length and the diameter is the same nu jedhe.
Diyaameetiriin isaaniis leengisiin isaanii deesemii jennatee kan koopparii kan siilvarii walqixxee ta'uun jechaadha resiistaansii isaanii. Garuu maaliin immoo wal caalu resistiivitiin isaanii garaagarummaa qabaata. Resistiivitiin isaanii sababii garaagarummaa qabaatuu fi tokko ta'uu hin danda'an, deesemii ta'uu hin danda'an jechuudha. D bukkee dhufu. Diin immoo deebii sirriin diidha. Deebii sirriin diidha. Diin immoo maal jedha? The resistance of the conductor increase as its length increase and the diameter decrease nu jechaadha. Kun deebii sirriidha jechuudha. Akkuma ammas ni kaasee eeriyaan keenya paa'ee d square over 4 dha. Kanaan arganna. Diyaameetiriin dabale jechuun eeriyaan keenya dabala. Eeriyaan dabale jechuun immoo resistaansiin keenya xiqqaata jechuudha. Sababiin isaa resistivity times length over eeriyaa sababii ta'e eeriyaan asii dabaleenna resistaansiin immoo sirra xiqqaata jechuudha. Kanaaf deebiin isaa diidha jechuudha. Haala kanaan hojjechuu dandeessu. Inni kun gaaffii xumuraati jechuudha. Gaaffii chaaptarii Gireetiin chaaptar 3 keessaa ba'edha. Gaaffichi immoo maal jedha? A student wants to investigate Ohm's law using an ammeter and a voltmeter V to measure current through the potential difference across the resistance R. Moreover, she employed rheostat to vary the potential difference across the resistors. Which of the following connection is the correct setup of the circuit to perform experiment? Asirratti wantoota kana isinitti mee darbuu barbaade. Jalqaba rheostatii jechuun maal jechuudha? Rheostatii jechuun variable resistance jechuudha. Variable resistance jechuun maal jechuudha? Resistarii kan jijjiiramtee bakka bu'uu dandeessu jechuudha. Resistarii kan jijjiirree bakka buusuu dandeenya. Sababiin nuti jijjiirree bakka buusnuuf immoo volteejiin tokko inni guddatee resistaansii isaatti daballee ittisoon isaa akka inni guddatu godha. Isaanis ammeetirii akkasumas rheostatii kanatti daballeeti akka resistaansiin objektii sanaa guddatu godha jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaayyuu deebiinsa isa kana diidha, kun asii diidha, kun asii siidha, kun eedhasii, kun immoo biidha jechuudha. Deebiinsa kun resistaansiin keenyas jira, volteejiin keenyas jira, ampiiriin keenya immoo jira. Haala kanaan jechuudha kan inni konnektii ta'uu qabu. As keessatti jalqaba resistaansiidhaa fi ampeeriin suni siireesii walitti konnektii ta'uu qabu. Ammas keessatti siireesii konnektii ta'aniiru. Kun asii resistaansiin keenya kana volteejiidha kun siireesii konnektii hin taane. Asii ammeetiriin kun paraalii ta'ee kanaaf kun jalqabuma kaanselii gootu. Kunii fi kun immoo maalidha? Siireesii konnektii ta'aniiru. Garuu maalidha? Volteejiin immoo objektii sanaa wajjin wal qabachuu qaba. Maalsaa safaruudhaaf? Kaarentii achi keessa deemaa jiru safaruudhaaf jechuudha. Kaarentii sana safaruudhaaf volteejiin objektichaa wajjin paralaalii konnektii ta'uu qaba jechuudha. Haala kanaan. Fakkeenyaaf gaas keessatti resistaansiin kunuutti siireesii ampeerii wajjin walitti hidhamee jira. Volteejiin kun immoo volteejii isaa safaruudhaaf objektichatti hidhamee jira jechuudha. Objektii resistaansiin sunitti jirutti hidhamee jira jechuudha haala kanaaf. Kanaaf deebiinsa diitaa jechuudha. Barnoota keenya irraa kana fakkaatu ture. Waan na wajjin turtaniif galatoomaa isiniin jecha. Ammas chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatanii sabskiraayib gochuutiin maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Waan na wajjin turtaniif thank you so much.